ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالبتمتوتا أبوليوان مسلمة بكا جرتن هندتي نجها في رحمة ربي كيس جرادا نجها في رحمة ربي سنيفوا درسي كأني سأتوبالي إيمانا أما جل كبنا يجان وهندا دور درسني إيمانا يجا مالك تي بيكسفنا يجالا تكاهو هيكا إيمانا أكافاني تي مالك تي الرايدوبان. إيمانا يجاني التصديق والإقرار لقوم سودا في مركني سودا يجالا أكلوغات أكافانيتي. أما اللي ور أهل السنة في جماعة برتي أي اعتقاد بالقلب قلبي لأن نقوم سودا، ونطق باللسان الربان دبجودا، وعمل بالجوارح والأركان. أما اللي قام في أتبالي إساتيني دلقوا ريتشانا يزيد بالطاعة ربي في مسكمودا في إيجو تشوران إدا أجتشانا، وينقص بالمعاصي دلي دلقودان ما ست دلقودان كريدة تتوسا جتشانا. أما أتبالي إيمانا إسان جهجتشانا توقفان أن تؤمن بالله ربي كان كيتت تمنونا، وملائكته ملائكتسا، وكتبه كتابتسا، ورسله إرقمتوتساتي في واليوم الآخر قيا بودات كمسان وبالقدر خيره وشره مرتي ربي حدوفتو في مئوفتو تلدي أمانو ريتشانا. الإيمان بالله يوجنو ربي التمانو يوجنو مال أكف كيسة تقبتو أكار ما قد يخنت إبسنا يتشانا. الإيمان بوجود الله أتربي التمنو كان كي يومو جنو ربي سبحانه وتعالى جراجة وتأوسا التمنو لا يتشانا. أما اللي الإيمان بربوبيته ربي يوم ما يسات تمنونا. أما اللي وألوهيته أما اللي أمانو الإلهي يوم ما يساتت. أما اللي الإيمان بأسمائه وصفاته أمانو كان كيتي مكايساتي في صفاتي اللي جت سبحانه وتعالى. لما يسورت الإيمان بالملائكة ملائكة تأمنوا ليومو جنو مالو في كيسة تقبتا. الإيمان بوجودهم جرين يساني تأمنوا ليجانا أمة ملائكة جرمو كالرب سبحانه وتعالى أمم إساء الرأي أمة قاري تأوساني أمة ملائكة جرمو كأمم نجران جراجو إساني أمنوا كان كيتي جانا. إسان كيسا الإيمان بما علمنا والروت مكا إساني بيني كأك جبريلي فا أمنوا ليجانا والروت مكا إسانيهم بين تلي ولما قالت كان بيفني في كان بين تلي ملائكون ربي سبحانه وتعالى كربي أمجراج وإساني تمنون رجال. أما اللي أمنوا كان كيتي الإيمان صفات إساني الراهي صفة إساني كربي سبحانه وتعالى إساني تؤمي الراهي أمنوا رجال صفة إساني الراهي لا يعصون الله ما أمرهم كما سن إسان وان إساني ربي أمي الراهي كأجج ربي كفر وتنتو إساني كدلق ربي سبحانه وتعالى إساني تأجج كفر raawwatan kamo dilma tokko isa hindin jechaan. Amma illee dalaggoota isaanii ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan itti ajaje ka hunda isaaniitu dalaggaa adda addaa rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala isaanii kennitti amanuudha jechaan. Sadeessoo irratti al-iimaanu bil-kutub kitaaba rabbii subhaanahu wa ta'ala itti amanuu jechuun maal of keessatti qaba? Al-iimaanu bi'annanu yaani amanuudha isaan haqumaan rabbii guddaa biraa subhaanahu wa ta'ala kan bu'an ta'uu isaanii amanuudha jecha kitaabban rabbiin biraa haqaan bu'an jiraachuu isaaniitti amanuudha. Isaan keessaallee ka maqaa isaanii beekne ka akka quraanaatiif ka akka tawraatiitiif ka akka injiilii kunniin rabbuma biraa subhaanahu wa ta'ala kan bu'an ta'uu isaanii amanuu kenna jechaadha. Al-iimaanu bir-rusul ammallee arfeessuu irratti ka dhufu ergamtoota isaatitti illee amanuudha jenne maal akka of keessatti qabatullee ilaallaa jechaadha. Al-iimaanu bi'anna risaalatuhum haqq waa hundaahuu dura ummanni kunniin ergamtoonni rabbii kunniin rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan filee isaan erge kunniin haqaan rabbii guddaa biraa subhaanahu wa ta'ala kan ergaman ta'uu isaanii amanuudha. Ammallee isaan nam maqaan isaanii quraana keessatti dubbatame
fa'aatti jechaadha. Otoo tokko isaanii kan dubbatamin ittillee jechaadha. Fakkeenyaa fi warroota Qur'aan keessa Rabbiin maqaan isaanii dubbate hedduu keessa ka akka nabiyyii keenya Nabi Muhammad alayhi salaam, ka akka Muusaa, ka akka Ciisaatii fi ka akka Ibraahimiitii fi ka akka Nuuhii Rabbiin biraa subhaanahu wa ta'aalaa haqaan ergaman warroota maqaan isaanii beeknu keessaa tokko muraasa jennee amanuutu nurra jiraata jechaadha. Ammallee booda sanii shari'aa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin isaan gama keenyattiin ergetti itti amannee irraa fudhannee itti dalaguudha jechaadha. Kanumaa waliinuu inni booda takkaahuu maannaa nabiyyoota hundaa ta'uu isaa waliin jecha itti amanu wajjin itti amannee dalagaa subhaanahu wa ta'aalaa inni itti nu ajaje ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gama keenyattiin erge irraa fudhannee osoo tokko isaa hin hidhisin itti dalaguudha jecha shari'aa isaa hordofuudha karaa isaa jechaadha. Shaniisoo irratti ka dhufu al-iimaanu bil-yawmil aakhir amanuudha guyyaa boodaatitti amanuudha yommuu jennu guyyaa boodaa guyyaa aakhiraa keessa waan argaman keessa jecha fakkeenyaaf ka akka kaafama akkuma san ka akka herreegaatii fi ka akka mindaa itti argatan guyyaa aakhiraa ta'uu isaa itti amanuun nurra jiraata jechaadha. Isa keessa guyyaa boodaa keessa wanti dhufa jannanni illee isa keessa ibiddi illee isa keessa kan jirani ta'u ammallee maa yakuunu ba'da al-mawt guyyaa boodaa keessa wanta argamu wanta dhufu irraahi fakkeenyaa fi guyyaa booda du'aatii wantoota argamanitti illee amanuudha tunurra jiraata jecha. Jaheessoo irratti ammoo al-iimaanu bil-qadar qadaratti amanuudha. Qadarri murtee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa murteesse hundattu amanuudha. Hadhooftuu fi mi'ooftuu isiitti illee amanuutu nurra jiraata jechaadha. Murteen kun ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guddaan ol ta'e murteessee duraan lawhal mahfuuz keessa ol kaa'e ta'utti amanuutu nurra jiraata jechaadha. Walumaa galatti osoo tokko isaa addaan hin baafne jechaadha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa كتب ذلك في لوح المحفوظ لوح المحفوظ كتبيك الكاه تأو اتأمنوتو نور رجلات يجر وانت هندنو أججما يوكان فدي إساتين على كان هنتاني تأو اتأمنوتو نور رجلات يجر أما اللي رجان كان قرآن الراهي لكم ربين كين سبحانه وتعالى قدان والتأجر ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين دلقا غاري فولا كيسان غرا بهاتي في غرا ديها غرا قلتو آمتي ودلقا غاري جتشوني أتي ربي التأمنون أن تؤمن بالله ربي كان كيتي التأمنون قياب وذات التلي أمنون ملائكة ساتي في كتاب ساتي في رقمتوت ساتي التلي أمنون أجل أما اللي رقاني قدرة ربي كينا قدان سبحانه وتعالى مال جنة إن كل شيء خلقناه بقدر نتواهن داهو هم مرتائن قدران إسأوم نجر ربين كينا سبحانه وتعالى الرانتنا في درسي خينا تكاو برومسا كينا كوايه إسلاما كوايه إيمانا أسمرت تقول منا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحمل هم هدي الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين فضجوا بالشهادة ناطقين